Egaa kam jirtu nagaadha. Nagaa keessanii nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jecha kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota keenya har'a oduu ajaa'iba fi oduu gammachiisaa waan Oromoo gammachiisu waan uummanni keenya yeroo dheeraa dheebotee bira gahuu dadhabee danqamaa fi haala hedduu keessa ture tokko waan nama gammachiisu waan nama ajaa'ibsiisuu fi waan namatti tolu qabadhee isinii dhufeen jira. Akkuma beekamu guyyoota darban yeroo hedduu saarran guyyoota asii achi lakkaa'amaa turan kana keessa mariin araaraa nageenyaa baay'eedhuma isaatti kan jalqabame yoo ta'u guyyoota 10 olitti deemee jira. Guyyoota har'aa kanallee itti dabalatee yaa ta'u malee mariin araaraa nagaa waa'ee uummata Oromootiif walii galamuuf yookiin immoo araaramuuf addatti wanti nuti dhageenye tokko maalidha kan jedhu isinii qabannee dhufnee jirra. Egaa warri qophiin keenya immoo aaraa isiniif ta'e laayikii fi sabskiraabiidhaan qophii keenyatti ol seenaa isiniin jecha kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota keenya guutummaatti qophii nuti har'a qabannee isiniif dhiyaannee jirru as keessatti hubachuu dandeessu jechuudha. Sirna marii nagaatiin wal qabate jechuudha. Oduun ani gammachiisaan qabadhee isiniif dhufee jiru qophii keenyatti aanan kanarraa sirriitti hubatamee jira jechuudha. Guyyoota mariin nagaa fi araaraa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa federaalaa gidduutti ta'ee jiru guyyoota 10 ol lakkaawamee jira. Haa ta'u malee mariin araaraa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa federaalaa maalirra ga'ee yookiis immoo maalirra jira kan jedhu immoo isinii qabannee dhufnee jirra jechuudha. Kanaaf mariin araaraa qaama lamaan gidduutti adeemsifamaa ture haala nagaa fi haala bareeduun adeemsifamaa tureera. Mariin nagaa kun immoo kanumaan wal qabatee tooyi akkamittiin adeemsifamaa ture yookiin immoo maalirra jiru kan jedhu tokko immoo as keessatti qophii keenya keessaa dhagaa jirtu. Akkuma beekamu guyyoota darbanis ta'e guyyoota jalqabaa dhagaa ammaa kana keessa jirrutti mariin araaraa haala bareeduu fi haala miidhaguun adeemsifamaa tureera. Haa ta'u malee jaal Abbooyyee Gammachuu guutummaa guutuutti marii araara nagaa kanatti baay'ee gammadeera kan jedhu qophii keenya keessatti ni dhageessu jechuudha. Baay'ee gammadeera, baay'eetti wanta araara kana gidduutti nama gammachiisu yookiis immoo gara araarri waraanaa gamlachuu qaama lachuun qabatee jiru akka araaramuuf gammachuudhaan fudhatee simatee jira jechuudha. Haa ta'u malee wanti ijoon nuti qabannee isiniif dhiyaannee jiru har'a keessatti Dr. Abiy Ahmed yookiis immoo Jaal Marroo Dirribaa gidduutti qaamni tokko isaan gidduudhaa bahee yookiis immoo marii kana keessaa bahee miidiyaa irratti as bahee wanti haasa'ame tokkollee hin jiru. Kana dhugaadhuma isinitti himaa jechuudha. Wanti isaan haasa'an takkaallee yookiis immoo wanti isaan qabatanii asii as dhufanii akkas ture mariin akkas ture kun akkas ture jaal gammachuun Abbooyyee Gammachuu akkas jedha Jaal Marroon akkas jedha Dr. Abiy Ahmed akkas jedha kan jedhu gonkumaa hin jiru. Garuu odeeffannoon nuti guyyaa guyyaadhaan qindeeffannee isiniif qabannee fidaa jirru mariin kun marii akkamiin geggeeffamaa jira immoo maalirra jiru yookiis immoo haala akkamiitiin itti deemama kan jedhu guutummaatti qabannee dhufnee jirra. Egaa akkuma beekamu mariin nagaa kun uummata Oromoo hundaaf kan barbaachisuudha. Uummanni Oromoo immoo dheebuun isaa beelli isaa nyaata yookiin dhugaatii miti. Yeroo dheeraadhaaf kan inni dheebotee beela'ee ture nagaadha. Nagaan bu'uura jireenya dhala namaa keessatti baay'ee barbaachisaa kan ta'edha. Nagaa malee sochiin hin danda'amu. Guutummaatti qaama kana lamaan gidduutti wanti haasa'amaa ture tokko maal isinitti fakkaate nageenyi kun hin barbaachisa. Uummanni Oromoo lafarraa dhumeera. Uummanni Oromoo baroota darban guyyoota mariin araaraa kanallee jiruttillee uummanni Oromoo wal fixee yookiin immoo qotee bulaan miidhameera. Qaamni kamiyyuu miidhameera kan jedhu tokko jira. Haa ta'u kuni miidhamni uummanni Oromoo karaa baay'eedhaan wantoota hedduu degreesii godheera jechuudha. Wantoota hedduu gadi buuseera yookiin gadi qannasiiseera. Maalfa karaa dinagdeetiin, karaa tajaajila yaala fayyaatiin wantoota bu'aa bahii baay'ee hedduu keessa seenee lixee jira uummanni Oromoo. Yaa ta'u kanumaa wal qabatee mariin keessa turan guyyoonni kun gara guyyoota torbee lamaatti adeemamaa
deemamaa jira. Har'a guyyaa 10 olidha. Haa ta'u torbee lama yoo guutuu baate amma guyyaan kun torbee lamatti deemaa jira. Kana gidduutti namni mariin kun marii nagaadha, marii tasgabbaadha. Kan itti adeemamaa jiru malee marii waliin galamne miti. Wantichi adeemsa qaba, adeemsa bareedinaa qaba, abdii qaba wanti nuti achi keessaa qabannee isiniif dhiyaannee jiru. Egaa haa ta'u malee waa tokko immoo waan abdii namatti tolu guutummaatti wanta ajaa'ibaa tokkos immoo as keessaa odeeffannoo guddaa dhageenyee jirra. Jaal obbo Gammachuu fi Jaal Marroon miidiyaa irratti as ba'anii guyyoota dhufan kana guyyaa isaa adda bahee hin beekamne haa ta'u guyyaa murtii araaraa kanas adda bahee yookiis immoo guyyaa kana xumurameedhes wanti ilaalamee murteeffamee hin jiru. Haa ta'u garuu Jaal obbo Gammachuu fi Jaal Marroon marii kana keessaa guyyaa fuuldura keenya kana jiran guyyaa isaa hin himamne dhugummaatti as ba'anii too uummata Oromoof waa ibsutti jiru jedha. Ka miidiyaan nuti irratti eeggannus hin beekamne akkuma beekamu kunuu gammachuudha. Jarreen kun bilisummaadhumaan yookiin immoo qaamaan as ba'anii akkas uummata Oromootiin jenne gaaffii uummata Oromoo waan ta'e yookiin qabatanii dhufanii uummata kana fuulduratti waa dubbachuuf jiru jechuudha. Har'a wanti nuti keessa buune yookiin keessa jiraannee argamu kun maal isinitti fakkaate? Uummanni qeeqa qabu yookiis immoo yaada qabu yookaan immoo ilaalcha inni qabu tokko achi eenyu qaama kamitti kan inni itti hin jiru. Gaafa isiniin jedhu gaaffiidhaaf nama itti matee deebii argatu hin jiru. Har'a garuu jarreen kun miidiyaa irratti as ba'anii karaa kamiin waliigaltee kun ta'ee gaafa as ba'anii miidiyaa irratti haasa'an uummanni keenyaan waan jedhu yuunanii hin dhaabatatu hin taatu hin beeku. Anaallee gaaffii natti ta'a guyyichumaan nageessisee na dhageessisu. Kanaaf waa'ee marii kun hin qalladamu. Uummata Oromoo hin qalladamu, yaadamus hin qalladamuudha. Dhugaa rabbiiti. Har'a maanguddoota keenya meeqa dhume, haadholii keenya meeqa dhume, hiriyoonni keenya dargaggeeyyan keenya meeqa dhume, obboleeyyan keenya meeqa dhume. Kamis ta'e kamis ta'u haala isa amma irra jiru kana keessaa wantoonni bu'uura ta'an tokko hin jiru beektaa. Haa ta'u iyyuu malee wantoonni kun maalidha kan jedhu tokko immoo wanti qabannee nuti isiniif dhiyaanne asuma keessa jira jechuudha. Uummanni Oromoo gaafa mootummaa biraatiin illee bulfamaa ture, hacuucamaa ture. Gaafa yookiis immoo bilisummaa argadheeraa yookiin immoo gammadeera jedhus immoo deebi'ee otoo miidhame kun anaaf gaaffii guddaadha. Har'a immoo garuu kana malees uummanni keenya faannoodhaan miidhamaa jira. Karaa garaagaraatiin yoo ilaaltan faannoodhaan rukutamaa jira. Amma gara Wallaggaa kana yoo deemte yeroo tokko seenanii rukutanii miidhanii jiru. Kana malees immoo dhukkubaan miidhamanii uummanni gara sunii baay'ee waan nama ajaa'ibsiisudha. Waa'een isaanii dhugaa rabbiiti. Guutummaatti Oromoo waliif dhagaa waliif waan tokko gumaacha jechuudha. Haa ta'u malee har'a garuu gumaachis waliif noonis dhabamee miidhamate kun uummanni lafarraa dhabamee badee booda dachee nu duwwaa tafti kun wanta baay'ee namatti hin tolledha. Kanumaaf nagaan gaafa bu'ee fuula namaa duratti namni gammadee ittiin jiraate yookiin bilisoomee wal dhagee gaafa deemu kun anaaf gahee guddaa wanta olaanaadha. Eenyumayyuu yoo ta'e immoo kana hin jibbadhee yaaduun kana wanta kana jibba yookiis immoo ilaalcha kana keessaa gahee dhaba jedhee yaadu namni kamiyyuu nagaan isaa bu'uura jireenyadha. Haa ta'u malee akkuma beekamu amma faannoon illee qaama garaagaraatiin yookiis haala garaagaraatiin tarkaanfii guddaa fudhataa jira. Egaa daarii keenya irra deemnee yoo ilaalle caaf irraa Oromooyaan baay'ee miidhamaa jirti sababa isaaniitiin illee jecha. Haa ta'u malee uummanni Oromoo karaa lamaan karaa yookiis immoo karaa qaama kamiiyyuu miidhamuu isaanii anaan natti tolee miti yookiis immoo jaalladhee miti. Haa ta'u kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota keenya waa'ee nuti guyyaa har'a kana qabannee isiniif dhiyaanne dhugaa armaas keessa jirtu kanadha. Marii waraana kanaafis araarri kunis bareedarra jiraadha. Wanti nuti information odeeffannoo gaa arganne isiniif qabannee dhufne wanti kun akka ajaa'ibaatti jiradha. Seeraan adeemamaa jira. Isteeppii isaa eeggatee wanti gufuu walitti ta'e tokkollee hin jirudha. Kanaaf hagayyoonaa mariin kuniyyuu dheeratee yoo nagahee haalli isaan keessa jiranii fi wantoonni isaan itti adeeman fudhatama guddaa argatee jiraadha. Egaa qaamni tokko achi keessatti marii irratti hirmaatee as ba'ee yoo miidiyaa irratti yoo beeksisuu baate odeeffannoo jirtu tokko amma dandeenya walitti qabannee isiniif dhiyeessinaa. Wanti immoo nuti isiniif dhiyeessinu waanuma dhageenyaa fi waanuma raawwanneedha malee wanti nuti itti daballees immoo tokkollee hin jiru. Kanarratti isinis immoo karaalee garaagaraatiin
miidiyaa garaagaraarraa akkuma beekamu yeroo darbii kaasee hedduun isaallee waanuma wanti miidiyaa hawaasarra naanna'aa turedha. Waa'een araara kanaa uummanni illee agaarra gahu kanatti baay'ee gurraan dhaggeeffataa jira. Dhaggeeffachuu keessa darbee guutummaatti dhugaa abjuun isaallee uummanni amma isanatti fakkaata. Naani gaafa nakkatti ilaalu uummanni baay'ee dheebotedha. Maal waaqni tosoo dhugaa nu taasise aga jedhutti jira. Garuu kun dhugaadha. Wanti kun waan qaqqabaa hin qabnedha. Wanta namatti toludha. Fuula adeemsa gaarii kan qabudha. Kanaaf fuuldura keenyatti abdii waan ta'e jira. Isarratti immoo miidiyaa irrattis baanee jarreen lamaan gaafa nuuf ibsan nuuf abdii guddaadha. Ammas immoo nagaan keenya abdiidhaan itti fufaa. Mariin kun guyyoota har'aa kanallee ni dabalatee hammatee jira. Kanaaf kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota keenya qophiin nuti isiniif qabannee jirru isuma kanadha. Asuma irratti xumurras immoo aga qophii biraatiin immoo walitti deebinutti guyyoota fuula keenya dura jiran kana waan haaraa qabannee immoo amma isiniif nutti nagaan turaa jenna. Warreen immoo gara qophii keenyatti seentan immoo reefu haaraa taatan immoo laayikii fi sabiskiraabiidhaan ol seenaa isiniin jenna. Kanaaf galatooma nagaa nu ta'a isiniin jennaa jechuudha.